Oromiyaa magaalaa Dambalaa yeroo baay'ee maqaan isaa ka'u namoota fani yookiis immoo komedii yookiis qoosaa hedduu qoosantu keessa argama magaalaadhuma kana keessatti gaaf tokko waa uumame. Magaalaa Dambalaa kana keessatti maaltu ta'a? Gurbaa Balaachoo jedhamutu jira. Balaachoon abbaansaa booka kana waa fudhatanii manatti galanii dadhabanii koota isaanii ofirraa baasanii fannisanii xiqqoosee mataa gadi buufatan. Balaachoon koota abbaa isaatii kana argee uffatee nyaqqee gaafa gadi ba'u hiriyaan isaa mucaan ollaa Tsaggaayee kan jedhamu geengoo oofaa jira. Geengoo warri beektan hiddarraa isin hojjetamti. Geengoon sheerkiyoo saayikiliirraa isin dalagamti. Geengoo kanatu inni oofaa jirutu Balaachoon Tsaggaayee argee na oofsisi jedheen. Innan Tsaggaayee maal rakkina qabaree oofi jedheetu gaafatti kennu Balaachoon koota abbaa isaa uffatee jira. Harki kun irra gad dheeratte akkas. Innaan ofirraa baasee naa qabee dheetu geengoo kanatuma oofu Tsaggaayeen akka amala isheetii kootii abbaa Balaachoo kana fuudhee Tsaggaayeen immoo amala tokko qaba. Gochuu kana hin galchu. Gaafa qubatti dha'u kiisii abbaa Balaachootti gaafa quba dha'u abbaa shanii birrii keessa argate. Abbaa shanii kana keessaa lati godhee kiisii keessa kaa'atee biyyi nagaadhaa hin dhaabbate. Hin dhufee Balaachoon oofee dhufee Balaachoon amma asii Ameerikaa jira. Hin dhufee kootii abbaa isaatii kan harkaa fudhateetu manatti galee abbaan isaan kaanee fannisee dhuma taa'e. Taa'ee waraqaa isaa dubbifataa mana barumsaa irraa dhufee utuma dubbifatu abbaanii ka'an. Kaanii waan nyaatanii fuula dhiqatanii ammas gadi ba'uudhaaf koota isaanii fudhatanii booka kana lama fudhachuudhaaf gaafa kiisiitti quba dhahanii abbaan shanii sun tokkiteetti kiisii Tsaggaayee seenteetti. Abbaan Balaachoo rifatan. Ijoollee kottaa jabbaa keessanii maaltu kootii kootti eewwatu fuudhee horii as keessaa jiranii ijoollee mana keessaa balaatti buusan. Balaachoon ani ittiin buunee dheennan koota keessan garuu uffadhee beeraa jennaan uffattee sanatti jiran uffaddeen kun waasuma gadi ba'eenitu Tsaggaayee biraa geengoo oofaa ture. Tsaggaayeetti kenneen ture yeroon geengoo oofu jennaan obbaa kootii anatu bade jedhan. Anatu bade hattuu na nyaachis ta'een hattuu torii kolaatti jiranitu. Abbaan Balaachoo kana wacan baran Tsaggaayeen kana dhageesse Tsaggaayeen kana gaafa dhageessu finyoo mana keessaa fudhadhu muka tokko isa malee namni yaabbatu gara borxarraan gadee borxaa kan finyoo tokko fudhatee mana keessaa gara mukaa kanatti fiige muka kana namni tokko yaabbatu Tsaggaayee malee Tsaggaayeen qab itti gubbaarra baate gubbaarra teessee tachi gadi finyoo kana mukatti hiitee gubbaatti hiiteetu ofiin fannisaa jetteen magaalaa guutuun abbeen Balaachoo inni sila shan jalaa badees waan jedhan dhaban. Dukaa ka'an egaa maaloo daraa rabbii hin kadhatan Tsaggaayeen mukarraa wacan baregaa akka akkamitti akka naan jettu hattuu naan jettan har'a nuuf ajjeessa maaloo jedhu magaalaa sana keessa kan jiran lubni sheekni faarfataan beekaan hayyuun dubartiin manatti namne muka jala dhaabbatanii maaloo Tsaggaayee koo gadi bu'i kadhachuutti ka'an Tsaggaayeen hin dide ilaalaa waan amma taa'aa jiru Tsaggaayeen hin dide maanguddoon dhufe hin dide kan fuudhe musumam hattuu naan jettanii maqaa na balleessitanii oofin ajjeessa malee jedhe abbaan horii waan jedhu dhabe abbeen Balaachoo waan jedhan dhabanii dhumatu dhiisi alaas habadu kan kooti mini alaas dhiisi lakkii jedhanii sun mukarraa oofin ajjeessa malee dhabe hin kadhatan. Hindide namni tokko manatti namne muka jala ta'anii maaloo dhiis kun qaaniidha kun safuudha magaalaa keenyaaf safuudha magaalaan keenya magaalaa eebbifamtuudha maqaanuun balleessin birrii shaniif of ajjeeste birrii shaniif sirraa kaffalla lakkii akka uummatti akkannaan jettu maqaatu na badeedhe kan fuudhe moosam kan fuudhe isa maqaatu na badeedhe achi wurru kabbeen tokkotu jira kabbeen ollaadhuma sana. Qabbeen kunis ala oolteetu gaafa manatti galtu ijoollee jennaan mana keessa nama hin jiru mana isaatti. Maaltu nagaa miti jedhee ijoollee achi gadi ba'a ollaa gaafa dhaqus nama hin jiru. Qabbeen rifatte shiftaatu biyya galee moo namni eessa dhaqee deematu al tokko tokko dhumma biyya lafaa irratti namni kun ol deemata jedhan tokkotu jira itti nama hin allee sana
akkasuma deemanii muuf jedhee kabbee rifate rifatee boroo laale fuuldura gaafa ilaalu hin jiru gaafa gara boroo gadi ba'u namatu iyyaa dhagee muka guddaa sana jalaa iyyuu namni maaltu maal ta'e jedhee kabbeen itti fiigaa dhaqee kabbeen maal taataan jette sagaleen kabbeen immoo furdaadha baay'ee dhagahamam maal taataan jennaan hin agartuu dhareennaan tsaggaa'ee ta'uuf ajjeesuufi. Isin maal gochaa ture kadhachaa jirra. Hambadee haadha koo jedhame hattuudhaaf kadhattu jedhame ililchuu qabdu malee isaa kana yoo nurraa du'e kana ililchaa malee akkam kadhattu jedhame hattuun tokko nurraa du'e akkam kadhattu jennaan ija haadha keetii jedhame isin achirra gubbaarra taa'ee fokkoru. Qabachuuf gaafa gadi bu'u maal hedduu poolisii gaa maal hedduu gara fudhadhaa deemaa jettee kabbeen isa isin dadhabdan jetteen isa isin dhaabbattanii kadhattan jetteen. Lubni naafne qeesni naafne poolisiin naafne beekaan hayyuun naafne isin kadhattan jecha tokkoon gadi isinii buusee fuudhaa deemaa jettee deemte. Waan